Goota gaafa xiiqii goota gaaf gidiraa har'a odaa guddaa dhabne ka of biraa banaa daandii sirrii didaa daandii dabaa gaaddisa dhalootaa afaan aartii jabaa alii koo goota ko alii goota sabaa durdurii jalqabdee dhuftee hangaar'aa waan saba kee himuuf kan fitne dharraa har'a sagalee kee baasuuf dhabde carraa anatu siif baasa oolmaa qabda nurraa bu'uureessaa qabsoo yaa guca ganamaa guddicha Oromoo yaa gameessa namaa hacuuccaaf dararaa argitus gidiraa waan afaan Oromoo yoom aftaree biraa itti of wareegde dafqaaf dhiiga buufte galaana jechootaa nuuf waraabdee kuufte afaan saba guddaa gadi baasuuf ala itti kolaafamte itti dhabde dhala haga jiraatteetti saba keef jiraatte nuufiiteetta galaa muuziqaatti laatte jechoota mirgistee nu oolchite gu'a egaa jabaataniif hin oolanii du'a. Qabda oolmaa danuu nu saba kee biraa yoo ati deemtellee seenaan kee ni jira. Alii tokkicha koo qixxee nama dhibbaa alii abbaa aartii alii abbaa sirbaa alii fakkii aartii alii abbaa muuziqaa akkamiin danda'een siin jedhaa jedhikaa nan dubbadha kan kee oolmaa qabda nurraa saaqaa daandii aartii weellistoota har'aaf mooticha muuziqaa kan afaan Oromoo jabaa jaarraa keessaa abbaa aartii qomoo urjii aartii keessaa goota kokiilolee yaasa jecha isaatiin kaayyoo diinaa lolee cal jedhi siin jennaan diddee dudubbiste afaan Oromoodhaan weelliste shubbiste bara afaan keenya dhiibamuuf cabutti aarsaa nuuf kaffalte fiddee dhufte nutti. Baraa barootatu yaadatee maqaa kee seenaatu dhaabbatee siif baa ragaa kee alii koo aantii koo sanyii taaddee birruu yaasa gootummaasaa arge ormaaf firruu seenaan keen jiraata harki kee qulqulluu goota ko jabaataa onneen akka tulluu utuu seenaan gootaa seenaadhaaf fe'amuu namni biyyaaf du'eera hin jedhamu silaas garaat didee raafama maleessaa seenaan kee ni jira kuufamee nu keessa inni boombii caalaa dho'ee diina goolu guyyaa guyyaan aartiin si waamiin hin oolu mooticha muuziqaa yaa gooticha jabaa homaa sitti nafne waan aartii waan sabaa anis biyyan qabaa biyya caaltu biyya koo Oromiyaa kan uumaan badhaatu jettee badhaadhummaa Oromiyaa faarsaa bara jireenya kee nuuf gooteetta aarsaa goota jechuun si'i goota akka abbaasaa kan hanga du'aatti eeggate maqaasaa guca aartii keessaa urjii Oromootaa nagaan nuuf boqodhu taa'i tarree gootaa of biraa si dhabee aada waan ofiitu lubbuun kee janna